Dura dursoo suuraan tun suuratu Nuux je'amti, isiin suuraa Makkaati. Aayaanni isi'ii 28 yookaa 29, lakkooysi isi'ii 71. Isiin eega suuraa Naxliitii buute. Bismillaahi irrahmaani irrahiim. Jalqabni dubbi'ii maqaa Rabbiitii, Rabbii rahmata qabu. Innaa arsalnaa Nuuhan ilaa qawmihi. Nuti nabiyyicha Nuuh je'amu tokko ummata isaa kan Rabbitti kafaretti erginee jirra. An anzir qawmak, ummata keesan sodaachisii akka amanan godhi jenneeni. Min qabli an ya'tiyahum azaabun aliim, odoo yoo amanuu baatan azaabni isaan laalessu isaanitti hin dhufne, addunya'aa fi aakhir'attillee. Dafii dhaqqabii akka amananii jalaa bayan godhi. Nabi Nuuh ergamoota Rabbiin Qur'aana keessatti dubbaterraa kan sadeessa'aati. Qaala yaa qawmi innii lakum nadhiirun mubiin. Duuba nabi Nuuh ummata isaa kan jallate sanitti dhaqee akki je'een: Yaa ummata kiyya, an isin qajeelchu'uufan isinitti dhufee takkaa ergamee dirree bayeetii. An icbudu Allaha, wannin an isiniin je'u Rabbii isin uume ibaadaa, tokkummaa isaa yaadaa, waan biraatin Rabbi hin je'inaa. Wattaquuhu, Rabbi sodaadha'aa, waan hamtuu dhiisa'aa. Wa axiicuuni, waanin an isiniin je'u dhagaya'aa, waan gaarii dalagaa. Yaghfir lakum min dhunuubikum, Rabbiin balleessaa san dura balleessitan takkaa dalaydan isiniif dhiisaa. Wayu'akhirkum ilaa ajalin musammaa, ammas azaaba odoo kafartanii addunya'arratti isinitti bu'u isinirraa booda'aansaa, hanga duutanitti nagayaan teessanii amanaa. Ammoo yoo amanuu baattan azaabni isinitti bu'aa, addunya'aa aakhira'atti ni baddanii beekhaa. Inna ajala Allaahi idhaa jaa'a, azaabni Rabbii, azaabni Rabbiin yoo amanuu baattan isinitti buusu yoo dhufe takkaa yeroon isaa geesse, laa yu'akhkhar, waytii takka yeroo sanirraa boodan aanuu, gaafas maa amanuu oolle jettaniiti sheenoytanii. Haa tayuu sheenan isin hin fayyadduu. Ar'a dubbii tiyya dhagaya'aa Rabbii tokkichatti amanaa. Law kuntum ta'lamuun, odoo silaa akkas beeytanii daddaftaniiti amantan yookaa Rabbii isin uume dhugo'oomsitan, akka addunya'aa fi aakhir'atti azaaba Rabbii jalaa nagaya baatan. Haa tayuu isaan dubbii Nuuh dhagayuu dhabanii amanuu dinnaan. Qaala rabbi innii da'awtu qawmii laylan wa nahaaraa. Nabi Nuuh akki je'e: Yaa Rabbi, an ummata kiyya halkanii guyyaa walitti dhaabee karaa keetitti yaamee. Falam yazidhum du'aa'ii illaa firaaraa, haa tayuu yaaminsin an isaan yaame karaa iimaanarraa isaan fageessuu malee waan biraa isaanii hin idaane. وإني كلما دعوتهم لتغفر لهم، أن هقادا أك إساني أرارمتؤوف gara kee isaan yaame takkaa iimaanatti isaan gorse hunda. Jacaluu asaabicahum fi aadaanihim, akka gorsa kiyya hin dhageenye'eef jecha qubbeen isaanii gurra keessa kaayanii gurra qabatan. Wastaghshaw thiyaabahum, ammas argaa tiyya jibbansaaf jecha huccuu isaanitiin if hagooganii takka wayaa isaanii ifitti maranii if dhoysanii, wa asarruu, kufri irratti didanii, wastakbaru istikbaara, sitti amanu irraa if guddisan. Thumma innii da'awtuhum jihaara, isaan akkasitti na dhagayuu dinnaan ka'eetan qooqa ol fuudhee yaame lallabee. Thumma innii a'lantu lahum wa asrartu lahum israara, ammas yaaminsa isaanii itti fufeetuman hoggaa garii takkaa zamana garii mul'isee hoggaa garii dhoysee iimaanatti isaan yaame. Akkana jechuun karaa maraanan isaan yaame jechu'u. Faqultu istaghfiruu rabbakum, akkin je'een, amana'a, Rabbii keessanirra araarama barbaadaa. Innahu kaana ghaffaaraa, Rabbiin kan nama isatti amanee araara isarra barbaadeef araaramu. Yursili samaa'a calaykum midraaraa, yoo isin itti amantanii kadhattan rooba isinirraa cite kana isiniif roobsa, rooba isin quubsu kan miidhan keessan jirre. Wayumdidkum bi'amwaal, ammas horii isinii heddommeeysa. Wabaniin, ammallee ilmaan isinii heddommeeysa. Wayaj'al lakum jannaat, ammallee masnoo hedduu, ooyruu hedduu isinii magarsa. Wayaj'al lakum anhaara, ammallee lagootii hedduu isiniif yaasa. Maa lakum laa tarjuuna lillaahi waqaara, duuba maalif isin Rabbiin keessan isin guddisuu hin barbaanne takkaayuu hin kajeelle sababaa isatti amanu'uutin? Inni nama isatti amane ar'aa fi borullee guddisaa. Mee maali wanni isin argattan kan Rabbiin isin guddisuu barbaadu irraa isin dhoowwu? Waqad khalaqakum axwaara, kanuma Rabbiin keessan isin uumee jiru isinii haala tokkorraa haala kaanitti dabru dura bishaan dhala'aa fi dhiirarraa bayee, eegasii gadaamessa haadhaa keessatti dhiiga tayee, eegasii foon tayee, eegasii nama guutuu tayee akkasitti dhalattanii. Mee maalif akka Rabbiin itti isin uume hin laalle? Namni akka itti uumame beeke Rabbii isa uume ni beekaa, itti amanaa. Maalif namni yoo gaqqabee uumaa ifii laale akka ifiin ifin uumin ni beeka, akka namni isa uume kan argu, kan dhagayu, kan beeku, kan humna guddoo qabu, kan waan uume hin daganne ta'e ni beeka. Achirraa namni beekomsa naa kenne ni beeka, kan argaa naa kenne ni arga, kan dhagayaa naa kenne ni dhagaya jechaa beeka. ألم تروا كيف خلق الله سبع سماوات؟ Si akka Rabbiin. Samii torban itti uume hin arganii? Xibaaqoo, wal gubbaa godhee kan wal hin tuyne. وجعل القمر فيهن نورا، kan ji'a isii keessatti uume ifaa halkanii godhe. وجعل الشمس سراجا، kan aduu samii keessatti uume ifaa jabaa dukkana halkanii deemsisu godhe. والله أنبتكم من الأرض نباتا، Rabbiin biyya irraa isin magarse, takkaa isin uume. Abbaa keessan Aadam biyya irraa walitti qabee uumee, eegasii Hawwaa isarraa uumee, eegasii isaan lamaanirraa ilmaan isaanii uumee, eegasii ilmaan isaanirraa isin uumee. Akkanatti Rabbiin lafarraa takkaa biyya irraa uumaa teessan jalqabe. ثم يعيدكم فيها، ammas Rabbiin lafa keessatti isin deebisa, eega duutanii keessatti awwaalamu'uun. ويخرجكم إخراجا، ammas Rabbiin guyyaa qiyaama'aa lafa keessaa takkaa biyyee keessaa isin baasa, eega isin jiraachise, waan addunyaa irratti dalaydanirraa isin gaafatu'u jecha. والله جعل لكم الأرض بساطا، Rabbiin dachii isinii bal'isee jira. لتسلكوا منها سبلا، akka isii keessa karaa godhattanii deemtaniif. فجاجا، karaa bal'aa kan irra deemun isin hin dhibne, kan akka feetanitti isi irra jiraatuu dandeessan. Duuba Nabi Nuuh orma kuffaaraa san waan odoo qaqqabanii laalanii Rabbitti nama amansiisu, kan akka uumaa lubbuu isaanii, kan akka uumaa dachi'ii sami'ii faa laala'aa, Rabbitti amanaa, galata isaa galchaa je'ee isaan gorsinaan, dhagayuu didanii kufri irratti goggogan. Kan amata takkaa bara 950 keessa taa'ee isaan gorsuu ture. قال نوح رب إنهم عصوني، duuba isaan itti amanuu dinnaan akki je'e: "Yaa Rabbi, ummanni kiyya waanin an je'uun qeebaluu takkaa eehamuu didee. واتبعوا من لم يزده ماله وولده إلا خسارا." Ormi kuffaaraa xixiqqaan orma kuffaaraa gurguddaa hori'ii fi ilmaan heddommaatu, kan hori'ii fi ilmaan isaa kufri'ii fi jallina malee waan biraa isaan ida'in jala deemanii kafaran takkaa Rabbii isaanii moroman. ومكروا مكرا كبارا، ammoo ormi kuffaaraa gurguddaan ormi kuffaaraa xixiqqaan jala yaa'ee jallatu sun mala badaa gurguddaa yaadan, takkaayuu warra isaan jala deemu san qabsiisan. وقالوا، wanni isaan warra xixiqqaa isaan jala deemun je'an: لا تذرن آلهتكم. Waan Nuux je'u dhageessanii mukaa fi dhagaa takkaa suuraa Rabbi godhattanii ibaaduu turtan hin dhiisinaa. ولا تذرن ودا، sibiila Rabbi jennee tolfanne kan Wadda je'amu hin dhiisinaa. ولا سواعا، ammallee sanama yookaa taabota Suwaac je'amu. Hin dhiisina'aa gabbaraa. Walaa Yaguutha wa Yacuuqa wa Nasra, ammallee sanama yookaa taabota Yaghuus je'amuu fi kan Yacuuq je'amuu fi akkasuma sanama Nasri je'amu hin dhiisina'aa ibaadaa je'anii iimaanarraa nama ittisan. Sanamoonni shanan dubbanne sun waan ummanni Nuuh ibaaduu ture keessaa kan irra gurgudda'aati. Waqad adalluu kathiiraa, ormi kuffaaraa gurguddaan namni jala yaa'u sun sanamoota saniin nama hedduu karaa Rabbirraa jallisan. Suuran tun takkaa namni kun Rabbii keessanii ibaadaa je'anii nama jallisanii yaa Rabbi akkamin taya je'ee nabi Nuuh Rabbitti himate. Duuba Rabbiin nabi Nuuhin akki je'e: yaa Nuuh, ummata keetirraa warra tanaan dura sitti amane malee namni biraa hin amanuu beekhi je'een. Duuba nabi Nuuh hoggaa ormi kuffaaraa sun hin amanuu hubatu, warra amanuu dhabuun itti muramte san abaaree akki je'e: walaa tazidi adh-dhaalimiina illaa dalaalaa, yaa Rabbi, warra akkatti nama jallisu san jallina malee waan biraa hin ida'iniif, akka azaaba jabaa ida'ataniif jecha. Mimmaa khaxii'aatihim ughriquu, duuba sababaa ormi sun Rabbitti kafareef jecha bishaan isaan liqimse takkaa bishaanin awwaalamanii, fa'udkhiluu naara, ibiddatti darbaman eega bishaanin dhumanii isaan qixaaxu'uu jecha. Falam yajiduu lahum min duunillaahi ansaaraa, duuba ormi sun nama azaaba Rabbii isaanirraa deebisu hin arganne Rabbii achitti. وقال نوح رب لا تذر على الأرض من الكافرين ديارا، nabi Nuuh akki je'e: yaa Rabbi, warra sitti kafare sanirraa nam tokkollee lafarratti hin dhiisin. Dayyaaraa jechuun tokkollee jechuu. Innaka in tadharhum, yaa Rabbi, yoo warra jallate san lafarratti dhiifte, yudilluu cibaadaka, gabroottan keeti jallisan, walaa yaliduu illaa faajiran kaffaaraa, nama Rabbitti dilaayu kan Rabbitti kafaru malee isaan waan biraa hin dhalanii. Wanni nabi Nuuh akkana je'eef zamana dheeraa isaan keessa taa'eti akka abbaan ilma isaatii dhaamee Nuuh kijiba'aa ittin amanin je'uun argee dhagaye. Rabbi ighfir lii wa liwaalidayya, yaa Rabbi, haadhaa abbaa kiyyaaf araarami waan isaan amananiif jecha. Waliman dakhala baytiya mu'minaa, ammallee nama mana kiyya seenelle'eef araarami. Walilmu'miniina walmu'minaat, yaa Rabbi, warra dhala'aa fi dhiiran hanga guyyaa qiyaama'atti sitti amanu hundaaf araarami. Walaa tazidi adh-dhaalimiina illaa tabaaraa, ammoo warra sitti kafare badii malee waan biraa hin ida'iniif je'ee Rabbi kadhatee. Akkasitti Rabbiin warra isatti amanuu dide hunda waan isaan qabaniin wajji bishaan itti gallakkisee fixe. Kan warra safiinaa nabi Nuux tolche yaabbate malee namni biraa hin hafin.